Ayyee. Alii maal isa? Waan tana laalati. Ah. Ganama sa'a 2 yeroo hirribaa kaate. Ah. Halluuna qaba laal. Ah. Kana ni dhuyda. Hayyee. Eh? Hayyee. 2 gizee dhuyde ganama 2. Hayyee. Ganama sadaffaa isii obaafta. Hayyee. Booda ifuu narraa baasi jetti. Yookaan shanyii nama Kana xiqqeessuun ammoo shanyii nama xiqqeessuu yookaan taate. Kana ammoo mucaa ammaas gizee irra baafte. Ah. Waan inni si kenna tana qaba. Hayyee. Xuuxxoo laaltu. Ah. Xuuxxoo. Ah. Akkanuma bishaan asii ganna ijatti Ah. afaan keessa. Ah. Haafitu dhugee. Hayyee. Hayyee. Mucaan diib jeetuma guddaan kun boo. Haduumu hahau. Eh? Haduumu hahau. Akka haduun barbaada bar Sanqaa. ijaartii afuriin ijaartii takkaan biyyaa qaba. Ilmaan afuriin biyyaa qaba. Dawaan tun gosa qabdi. Hayyee. Taabbaan ol fageessee kaaye. Hayyee. Eh? Hayyee. Isa kanaa gad deebisee baasa. Oliin fageesse gaa. Ka'ee ol fageessite. Oliin fageesse. Ah maal jettan kana. Kana guyyaa mucaa irraa baafte. Ah. Eh? Ah. Sana jechuudha. Ah. Isaan Ah. bishaaniin obaafta. Hayyee. Gizee irraa baafte. Hayyee. Bishaaniin obaafta. Bishaaniin dhuydi. Ilmoo sanii Hayyee. ilmoo irraa baaftu sana Hayyee. bishaaniin obaafta. Akka dhiigni keessatti hin hafe. Waan takka. Mucaan gizee qabdu. Goota nama hojii haa gurbaa. Kana immoo Hayyee. yoo isiin ilmoo baasuu hin fedhu jette Hayyee. kana dhaabuma takka ganama 2 isii dhuga. Ah. Ana ana ga. Atiitu ganama 2 dhuga. Hayyee. Osoo isiidhaan hin jenne. Amma dhugu. Deebite dhaqi man dhugini. Ah. Dhiisina amma wayii garaa qabda amma see sagarumaas fiidaa ammoo dhugde. Hayyee. Inni oomuu baasa. Hayyee. Kuni. Kootuuti keessaa na baasi, naa qabbaneessi. Gurbaa dheengaddaa sanii dawwalee akkaataa inni jiru hunda dabaree meenni kun jaartii ta'e irraa baafnaa akkamitti akkana naan jedha. Yoo naan hin dalaginiif mana kana yaammadhee itti naa dhiisi gaa dawwaleetiin isuma kanaaf yaammadhee waan inni na kannu san namaa wajji jiraachuun bara wayi wayi ah itti dhiisi gaa. Raayyaa Abbaa Mancaa gingilchaa kamiin inni adda baafadhaa jee gingilchaan rakkoodha jeen Kadiir Said wanti deebise Aliyyii Saabit gingilchaan rakkoodha nama baaqaa callaa adda baasu jee addaan baasaadha. Hello Ooli eessa jirta baaba akkami nagaame mirqaana haa fayya wallahi maali haajaa dheengaddaa saniitiin si barbaada hin dhuftu waan sanii si deekaa haati manaatiis hin jirtu hin jirtu hin jirtu hin jirtu mana hin jirtu boosittiin taphadhaa sa wallahi hin jirtu kookaa gurba arrumaan tana narraa xumurtaan jeebar hayyee dafi dafi kookaa siin eega akkana gaalaal yoon ani isaan galaasin saayibni dhugaa jechuun an saayiba kiyya jeetiin inni edaa ganama risaalaan tun gizeen dubbisu ganamaan hin dubbise bar saayibuma kiyya ta'e maallaqaan arra jaartii tiyyarra baramu akkami maallaqaan arra baramu akkami jaartii tiyyarratti anaaree ijoollee inni waa saayibaa mi obboleessaa mi bar namni adda laalladhaa jennu itti naa dhiisi gaa ammallee risaalaa barreessaa duraanuu karaan jiraa duraanuu karaan jira dhufuttiin jira saahiba kiyya iske ahaa itti dhiisi anaa dhufu itti dhiisi anaa dhufu oh nama kana gingilchaadhaan adda baafachuudha bara arra doktorummaan arra baramoo haati manaan jirtu jee Hambiti kan nu xiqqeessaa lilme rakkootu gaa biyya namaa kana keessatti kana na godhu jira itti dhiisi. Ah, seeni. Waalaikum salaam. Nagaa fayyaa. Nam tokko hin jiranii seeni baaba. Anuma qofa. Ayyee. Ayyee. Tolchite wallaahi. Ayyee. Ati akkami duraan dalagu jirta moo akkami? Duratti dalagu jirta moo akkam isa? Duratti haa taa'i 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 tolfadhu. Aboo dheengaddaa yuunivarsiitii gabbee. Taa'i tolfadhu taa'i taa'i Dhaabbata cimaa laata minaa miti. taa'i taa'i taa'i. Eegumaan an kute. Egaa. Akkamiin. Nagaa ulaan maqaa. Walii kan jaarsi nagee qaban. Nagaa. Beekummaa irraa akkam. Nagaa hoo irraa baafta gurbaa hoo afaan kaadhu kan jiru. Dadhabbii qabdaa bara. Yaa doktora kiyya laal. Na furi mee taarraata. Akkan jeetu. Hayyee. Dawaa. Hayyee. Dawaa asli jibi. Ah. Si'a kuuba. Eegaa balana. Saayiba jechuun maal walii goone waan kana waliin goone. Awumee na dhiise haa gurbaa. Awumee bishaan kanaas dhuge haa. Bishaan dhiisiti. Haa. Bishaan hin dhugaa. Hayyee. Fardiin tanaan jira akkan jedhu. Hayyee. Maal deemtetti siin jetti. Hayyee. Dawaa tana. Hayyee. Bakka hedduu walii fidela. Hayyee. Abbaa takka. Hayyee. Isii wayyutti. Hin jiru. Boo'ee isa jirti hin jirtu isii illee. Gabbaatee barni kutte. Boo firraan Telefoonaan gaa'ee godheen gachaa guyyaa sanii na cinqile telefoonaan. Ee habar silaa'u. Namni maal Dhiira moo dhala wanni isin garaa qabdu? Boo dhiira jaansa. Dhiira jaan. Dhiira jaanii? Ee. Dawaa dhiira harkaan aannan qabda. Hatti baasamu. Ee. An duraan dhalaan seeme yaa dhalaan bahuu qabdi jedhin. Haa. Baatii meeqa sila? Oo baatuma afurii moo akkanaa bara. Baatii afurii wanni isin garaa qabdu. Ee baatii afurii moo? Ayyee namni hin dhageenye. Tana. Hayyee. Tana. Hayyee. Tana ganama ganama. Hayyee. Malaagaa lama. Hayyee. Beeydaa malaagaa. Ee. Lama lama afaan kan irraaf. Hayyee. Ilaalin maqaa isii akkam akka inni ifati. Akka inni nyaatte jechuudha. Yoo narra diddeewu. Hin diddu. Hayyee. Hayyee. Isiin baasuu hin feeti. Hayyee. Isiin hin feetu isumaa ofirraa dadhabeessa. Bakka sanattis xiqqoo hayyee rakkoon qabu akka isiin baasuu feetuuf dura kana kan ni ta'a. Yeroo ati kana obaafte baasuu ni feeti isiin. Hayyee. Hayyee. Ergaa maallaqaan hin bitadhe jimaa kana waan hin qabaa oole ati naan binne. Hayyee hayyee. Dawaa tana fartii saayiba kiyya kana jabaa jedhee isii fide. Mee na dhiisaa. Jaartiin tiyyaas hin dhagahin. Gurbaa. Ni maraate moo fayyada? Haa. Haa. Haa maal jettan? Kana. Kana guyyaa mucaa irraa baafte. Haa. Haa. Sana jechuudha. Haa. Isaan bishaaniin obaafta. Hayyee. Gisee irraa baafte. Hayyee. Bishaaniin obaafta. Bishaaniin dhuyde. Ilmoo sanii. Hayyee. Ilmoo irraa baaftu san. Hayyee. Bishaaniin obaafta. Akka dhiigni keessatti hin hafne. Waan takka. Mucaan gisee qabdu. Guutaa nanuma hojii haa gurbaa. Kana immoo. Hayyee. Yoo isiin ilmoo baasuu hin fedhu jette. Hayyee. Kana. Dhaabuma takka ganama lama isii dhuga. Haa. Ana ana ga. Ee atiitu ganama lama dhuga. Hayyee. Osoo isiidhaan hin jenne. Amma dhugu. Deebite lakki hin dhugini. Haa. Dhiisni amma wayii garaa qabda amma ishee sagarumaa fiidaa amma oolute. Hayyee. Inni oomuu baasa. Hayyee. Kuni Hayyee. akkasii. Dhiira akkami gaa yaaboo jaartiin tiyyallee yaaboo ilmoo baasuun tun karaa rabbitti karaa shari'aatti dhorkaadha. Saboo osumaan baradhu baradhu maaliin baradhe kun tuni haasidumma moo barnoota? Maaltu hojjette? Maal jechuu jirta? Maal? Tuni haasidumma moo? Maal? Hayyee. Ali maal isa? Waan tana laalati ganama sa'a 2 yeroo hirribaa kaate halluu na qaba laal. Kana ni dhuyda. Hayyee. Hayyee. Lama gizee dhuyde ganama lama. Hayyee. Ganama sadaffaa isii obaafta. Hayyee. Booda ifuu narraa baasii jetti. Yookaan immoo shanyii nama Kana xiqqeessuun ammoo shanyii nama xiqqeessuu yookaan immoo taate. Kana ammoo mucaa ammaas gizee irra baafte waan inni siqqanne sana qaba. Hayyee. Xuuxxoo laaltu. Xuuxxoo. Akkanuma bishaan asii ganne ijatti afaan keessa. Haafitu dhugee. Hayyee. Hayyee. Mucaan diib jedhuma guddaan kun boo. Haduumu hahau. Haduumu hahau. Akka haduun barbaadaa bar ijaartii afuriin ijaartii takkaan biyyaa qaba. Ilmaan afuriin biyyaa qaba. Dawaan tun gosa qabdi. Hayyee. Taabbaan ol fageessee kaaye. Hayyee. Hayyee. Isa kana gad deebisee baasa. Oliin fageesse gaa. Ka'ee ol fageessite. Oliin fageesse. Godhi godhi maal goote? Ali maali? Amma riskeen si bira qarshii meeqa barbaadda? Harkaan deemu gaa. Meeqa barbaadda? Ibaadaa. Meeqa barbaadda? Meeqa barbaadda? Awwal marraa sirra baradhee waan tana yuunivarsiitii gabbahee wanta wanta asumarratti godhu yaa naa beeki. Yaaboo Baatiinis waan geenye. Maallaqas waa jaartiinis hin furanne. Haasoo kanaa kana hin danda'u waan. Akkami dhiiroo? Akkami? Firaa mana kanaa taatu tanaaf ilmoo tanaa irraa baase jaa malee ani waan biraati. Dhiiroo innummaa nuun qaanfatu. Qaanii takka illee hin qabu kanatti. Namni kun rabbillee sodaata. Anilleen aaree jiru. Ilmaan biyyaa sunillee rabbumaa jiraachisa. Jireenyi itti qaala'ullee kofoon takka immoo Itoophiyaatti kuma meeqa jechuu dhageetiin kana narraa irraa baasi jedhe. Way isin maqaa. Haa Ali keenya maal jette? Akkaan jeeti. Haa. Yaaba waan ta'an. Jaartii yoo agarte. Haa. Wanni kun achi naan ta'u jiru. Doktorummaan tiyyaa haftu. Haa. Mucaan keetis. Xuuxxoo fudhadhu. Waan tana. Narraa dhiisi yaaboo. Akkam? Narraa dhiisi. Akkam? Ammoo na dhageessi tiyyaas garaa qabdi. Tiyyaas Duraanuu garaa qabdi. duraanuu waa khayriin hojjenna. Duraanuu waa khayriin hojjenne du'a akkam? Oo kanaasummaan dhuge. Kana anumaa dhuga? Kanaasummaan dhuge. Haa. Asumaan dhuga. Ammumaan dhuga moo kam? Kana ammoo akkaan silaaluttis fe'ini fayyiidhaa miti. Haa. Mucaan kee haasii ta'u. Ijoollee meeqa qabda? Afuriin biyyaa qaba. Afur qabda? Eh. Shan godhadhu. Tun sadii sadii dhaltee taa'e. Anuma karaa Afraffaa. biraatiin deemu jira. Ganda Akkam? ganda wadaagaa tokko na yaamani. Wanta hoolaa tokko qaqaluu deemaniitu. Eessa? Ganda wadaagaa gamana tokko. Hojii mana namoo kam? Lakki hoolaa gija jaamati nama jalaan haftu. Haa. Ni dhukkubee bara hoolaan. Haa? Ni dhukkubee. Hojii ana keeka. Keeka hojii ana. Gaafa irraa taa'e. Haa? Irraa taa'e. Bakkam? Irraa taa'e hayriin qabdu. Akkasi. Yoo nan hin dalaginiif yoo nan hin dalaginiif akka takkaaf irraa baaftu takka hiikamtee hiriyaa isaa heerumtu yoo nan hin godhin ana akka akkasaati. Jaartiin hubaatii saddeeti jantan garaa qabdi. Harka himii faaxumaa isaa. Na harkaatti dhiisi. Hayyee nageetti. Haaya deemte na harka gaarra. Yoon jaartii isaa addan baasin ilmootiyya hambitin anis anaa iskeedhaa quban qabu. Irraa dalageeme kaameeraa kaayetiin agarsiise anis. Inni if quban qabu. Yoon an addunyaa tana guutuu sheekummaa isaan balleesse inni saba Oromoo gaqqabe shanyi gaqqabe. Itti naa dhiisi gaa kaameeraan irraa dalage anis. If quban qabu inni. Kana doktora hoolaa. Kana doktora hoolaa eessaan yaaman jaa jimaa afaan guuttatee maallaqaa sitti kanneetiin jimaa sitti kan na harkaatti dhiisi gaa jaartii baatii torbaa addaan baaseetumaan torbee kana keessaan itti yaada ana iskee na harkaatti dhiisi gaa amma raqama jaartii isaa san nin qabaa san ee nin qaba. Biraankiin godha jeeti malee anna biraankiin godha jeetiin silkii bira kaa'e inni if hin argu dila akkasitti haa. Biraankiin godha jeetiin ittillee hin himne isa. Garuu lammiin Oromoo namni waan akkanaa hojjettan firraa xiqqeessaa deema. Maaliif ilmoo tana riskii rabbiin nyaachisa. Amma inni if quban qabu biraankiin godha jeeti an kan iyyaati. Inni immoo dhugaadha jeeti ilmoon tun niimaadha. Kadhabee numa rakkata. Anis itti yaadee akkaan niin baasa jee san addaan baasuun kiyya inuma hin oolamu ganaas. Jaartii isaa niin beeka raqama sii niin qaba. Garuu lammiin Oromoo ofirraa xiqqeessaa deema. Namni ambiti nu gannu qabdii nuti garaa wal baafna maarre kaan museyfa dhiine kaan mana hakima dhiine esh faayida gad xiqqeessaa deemaan isniin ja'a. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya piraankiin godha jeeti kan hin karoorfadhe inni quban qabu.